Wallaahi inni hin fuudhu. Ol bahee naa dhiifama dhiifama ana badee haa jedhu. Yoo doo isiin inni yaani bar ila innumti numee ilamee mee afaan banuu dhisa yeroo tokko jechuudha. Mii afaanuma bana jechuudha. Afaanuma banuu kana dhisaa dhaggeeffadha yeroo tokko. Mucaan kun osoo na gaafatee deebii badaa narraa argatee jiraatee ol na baasi ee hawaasaaf sagalee ta'ee jette. Na waliin haasa'ee sagalee deebisee fi okkee jennee walii gallee mucaan walii gallee jirra. Dhimma Isaaqii irra yoo ta'e Isaaqiin guyyaa akkana akkana walii gallee akka wanti ergatee jira. Ati keessaa bahi bakka. Yoo dhimma miidiyaatiif taate ammoo siif dhiiseera dheen. Wallaahi akkanuma dheen tiktok irra. Yoo dhimma miidiyaatti biitoo irra yoo dhimma miidiyaatti ol baasuu karoora qabaatteen ala aniif mucaa walii xumurree jirra bahi keessaa jedheen. Okay, ishii naan jedhee miskiin uumamaan deem. Inshallah dheebuu fooloo yoo qabaatte biiftuun fooloo kan kee guddifattaa kun noormaaliidha. Si galee kun noormaaliidha. Ati dhugumaan jaba. Ati dhugumaan jaba dhugumaan dhugumaan qabattoo isaa fuuta qabattoo caafatteettu. Koottuuti narraa fuudhu yookaan Sa'uudii koottu. Wayi dammoo karama kamiinuu haa ta'u tokkummatu fuudhee jedhanii fuudhii koottume. Koottu bakka ati jirtutti si dhufuu danda'a. Koottuutuma mee karuma kamiinuu tokkummaa narraa fuudhu. Inshaallah. Hamma ati ammallee irruma deebi'ee dubbadha. Suuraa kiyya ol baastee biiftuu dhiifama jettu wallaahi odoo addunyaan guutuun qiyaamaa qiyaamummaan rabbiituun gadi buute hin kennu. Tana gurra fudhadha. Eega maqaan nu badee maraachuu wayyaa jedhe zafaniin. Eega maqaan kiyya badee hagan isin asirraa madhattan hooleeyyiin san oduu ilmi namaallee na arrabse badhe lawuulaa re'ee xirooftuun tunniin jechuudha. Kana dhiinilleeni deemaa kushiinaa dhiqaa distii namaa distii madaamii qulqulleeffadha jireenya keessan jijjiiramuu biyyaa baatanii. Tan suudii teettee re'ee jala teetteetiin xirooftuu re'ee elmitu sun illee deemi re'ee tan ta'e elmi. Yallaa ruhi deem gara hojiidha. Si jammar namni kabajaa waa hin jedhu bara jala deem namni kabaja qabu waa namaan hin jedhu. Mee isinumti warri koomentii kun koottaa fuudha. Warri koomentii yooma dhugumaan maallaqa kana fuudha isin dhugumaan jaba. Dhugumaan jajjaba isin. Tokkummaan malee sanarraa haa kabalu. Afaan banu kun yoorumati bira darbitu ka ajammaan isaa ajammaan ka eessaan sitti ajaaraa hin beekne. Ilka afaan jechuufi afaan ofii inni qatu murteessuu hin dandeessu. Qaamni isaatii afaan isaa lika jiga ila asii ajaan bichaa asii dhahee girgidaa sanis si erkisu nafa as jala afaan sitti ban. Kana deebi'oo deebiste ammoo baxxaam si dabbara si galtee. Akkanaa kana deebii deebisuun baxxaam si dabbara. Natti hin bilbiliname. Kanaaf dura qadhu. Doktor Biiftuu jettee maqaa nuun dur ilkaan kan kee fuula kan kee borroshadhu dhiqadhu qursii tante waan xiratii qabdu wayii afaaniin qabi abbaa ta'e iska macheenu san booda ol bahi narraa dubbadhu. Nama bar fuula ofii inni godhu nama ila ajaa ajaa mara waasiin jedha xirooftu haara ilmoo re'ee wuci kazi ajooftu deebi kushiinaa mataa keessa akka baateen as jala teetteetiin hin barreessini shunkurtii ofirraa urgeeffataatiin deem shaaworii seeni utuu shaaworii hin seeni utuu hin dhiqin as jala deemtee koomentii mana keelatti hin barreessin si galee kanaaf mee jajjaboo isin dhugumaan jajjaba isin dhugumaan jajjaba Luqqaatuu namitti re'ee tisitu sun waliin isin dhugumaan jajjabaa koottaa narraa fuudhaa. Wallaahi dhuguma isin dhuguma isin xiratii qabdan. By the way, miidiyaa irraa afaan bantan malee bar mana kee dhufu keessa dhuftanii namni na baasu hin jiru yookaan mana kee keessa namni aangoo narraa qabatee natti dubbatu hin jiru. Kan miidiyaa ammoo dhimma miidiyaa tuffattee yoo bira dhufte ofumaan of dhiisanii nu. Tamaam. Mee afaan banaa. Isin laalla nu duuba teenne isin dhageeffanna. Tanaayyuu jechuudha. Haa hubattani maaf hin jiraami namoonni tokko tokko karaa ittiin hin galleefitti hubateera waan ta'eef akkasitti na bira ga'ee dhimmi dhimma hojiiti malee kiisii isaa gadi hin fudhannee fiizaan barbaadu birrii naa deebiseedha. Okey jennee walii galle. Hedduma tanaan luqqaatuun namittii ol baate. Eega isiin ol baate isin manaa kafaltuufi malee eega dhimmi miidiyaa qaqqabe wanta hin kafalu hin jiru kaa. Si galee? Wallaahi sijjammara yeroo sanuu dogoggora seene gastiisaa miknaatu nama guddatu natti bilbilee seenimi maaltu jira jennaan seenee dubbadhee bahe. Sijjammara seenee dubbachuun kiyyalleen badii hin qabu. Maaliifi haqxi nama kanaa na jira ee na jira. Na kenneera ee na kennee jira. Hin fedhu jedhe hin fedhu jedhe. Chaansiin jiru maallaqa isaa deebisu bas. Ani mucaan paarse waan karaa seken dubbii sekendii lama hin caalle keessa nu walii galle isin asirratti ajandaa ooftan. Eega ajandaa ooftani ajan koomentii bichaan mataa nama hin banuuf yookiin koomentii qofa ajandaa godhattanii hin madhatinaati. Deemaa kafala argisiisa ilmi namaa nakaa dhiisaatiiti deemaa kafala. Ani immoo Wallaahi ana habbukum yaa kullu kullu maal jedhan abbo arabiffa kanallee keessaa hin qabnu gara ingilizanyaa kana damnaa dur nu ingiliffa malee arabiffa hin danda'u si galee kanaafi qaamaan dhuftee tuu argannu gammachuu wallaahi hin kafalu. Wallaahi hin kafalu. Namni waa hate qara nama ummata faara ummata gowwaa. Namni waa hate bari nama nu. Namni waa hate wallaahi oduma harkaa qabu hinan. Wallaahi ani hin beeku. Wallaahi ani hin agarree iji tiyya na haa qabu. Rabbi kakadhe ani hin fuudhedha oduma wahi meeshaa isaa harkaa argitu. Kun ukkoo dhimma hojiiti malee dhimma hannan jedhamu. Dhimma hojiitiif namni walitti kenna ukkoo. Ana qofaa miti namni dhimma hojiitiif waa walitti yonti hin jedhu. Ka ani isin miidhullee dhiisaa. Kan nama miidhettillee dhiisaatiiti mee isinumti duuba deebi'a laala. Namni tokko haqa namaa otoo fudhatee tokkoffaa hin amanu. Si galee? Lammaffaa ammoo Qaamaan dhuftee nu lachuu arganna.